humni kee muraasa yoo ta'e iyyuu Waaqayyo si baasa. Dhaloonni kun boqonnaa barbaada garuu Waaqayyo irraa galagalee jiraata taanaan hin boqotin hafa. Gaafa Waaqayyo harka nama qabu muka gaaguraa irraa kufanii hafu balaa konkolaataa of kalu. Dhaloonni Waaqayyo taare garuu barcuma irraa kufee du'a. Jireenyi keenya boqonnaa akka argatuuf harka Waaqayyo irratti hafuun gaariidha. Yeroo Waaqayyo siif loluun dabartu yoo ta'e gaafa inni si dhiisu bineensa hamaatu si nyaata. Boqonnaa kan sii kennu anjira utuu inni siin jedhu hin callisin gara jabinni kee si dhibu yoo ta'e iyyuu Waaqayyoon hin dhiba. Ani Waaqayyoodha jedhee Museetti kan inni dubbate inni sadaffaan abbaa isaanii akka ta'e barsiisuu barbaadeeti. Sabni Israa'el bara Abrahaamii jalqabanii saba Waaqayyoo waan jedhamaniif saba Israa'el warri hin ta'in hundinuu saba Waaqayyoo hin jedhamne. Saba biraa